Lammaffaan qabsaa Oromoo jedhamuuf namoonni baay'ee bo'anii boosisuudhaan Oromoon miidhamee, Oromoon akkas ta'ee, Oromoon du'ee kana qabsoon Oromoo. Dhugaa Oromoon miidhameera, dararameera. Garuu ani boosistuu miti. Ani hojiin koo Oromoo saamamee, Oromoo hacuucame sana sabrii godhadhu, ijaarame jedhee gara injifannootti geessudha hojiin koo malee bo'anii boosisuu miti. Boosistuun qaxaramee kan hojjetamu jira ganda gandatti. Hojiin hoggana siyaasa hogganu garuu hojiinsaa boo'ii sana keessa, hallayyaa sana keessa, gadadoo sana keessa, dubattafummaa sana keessa, doofummaa sana keessa baasee gara fuulduraa geessuudha. Siyaasa jenneetu boo'uuf boosisuu amaleeffannaa gadhee godhannee qabanne. Kanaan si midaala. Achi baatee yaa saba koo duute jechuu baannaan sabboonummaan qabu. Sabboonummaa boo'u irratti hundaa'ee hin barbaannu. Sabboonummaa amma keenya baree gara amma keenyaatti nu geessu barbaannu. Idaamuun kana fide. Idaamuun maal fide? Duuba ilaaluun barumsaa fide. Gaafan duubatti ilaalu boo'uuf boosisuuf hin ilaalu. Hanqina koo kaleessaa barachuuf duubana ilaala garuu kallattiidhaan adeemsi koo gara fuulduraa ta'a. Kun jijjiirama guddaadha.